Gadhisiifnee gara haqaatti deebinaa yaada jedhun qaba. Namoonni gastiirra seentanis waan kanaatti osoo haasoftanii. Waan ijoolleen walirratti dalagde asirratti haasa'uu dhiisaa. Yaa akkasuma yaadni kiyya, gaafa immoo gara manguddummaatti gad deebitan yookaan gara jaarsummaatti deebitan, haqa lachuu laalaati. Afarsoonis yakkamaa, Kiingaamadis yakkamaa, Abdii Bilisummaa yakkamaa, Usmeenis yakkamaadha. Jarri. Wallootti isin faanan jira, xumureera. Galatoomi, ulfaadhu. Jazakallah kheer. Waa jedhuu waan takka. Wali qabadhettu, doktora, isin waluma qabattanii xiqqoo Ayyee. mee warra dubbatu kana dubbisne miira keessaa dhaabaa. Wannan isin kadhachuu barbaade, waan tarelleen kaasinaa, waan dhufulleen kaasinaa. Ilmaan tiyya ta Arsiillee, ilmaan tiyya ta Walloo, ta Oromoo Walloollee, anadha wanni isin kadhachuu bahe. Ijoollee tana naa fidaa. Abdii Bilisummaa dhufe naf fakkaata. Jara sadiin hafte naa fidaa. Jara sadiin haftee wanni haa naa dhuftu. Jedhillee hima haa dandeenyu. Manas walillee kabajjinee iddoo jirrullee haa kabajjinu isinin jedha. Jazakallah kheer. Massi kan si taasiseya. Dhiifama, hundi keessanuu guddaa galatoomaa. Eessa deemta qaali? Ulfaadhaa. Galatoomi. Namoota gurguddaa akka keessanii sheekota kanallee sodaachuu didee, maatii isaa, haadha isaa, dhala isaa, abbaa isaa kabajuu didee. Bara kun abbaa isaati, obboleessa isaati. Bara obboleessi waliin dhalatan, obboleessi turuu tokko ta'an, otoo akkas jalaa ta'e, otoo akkas ta'e hangam itti dhaga'ama? Waan salphaa arrabaaf ebalu akkas jedhe jedhamee ganda Walloof Arsii maqaadhuma kanan kaasinaan. Amma akkuma jettan ammoo, akkuma haasa'amaa ture san, gandaa wali ebaluuf ebalu, ganda Arsii fi Walloo ka jedhamu sana dhagahuun fedhu. Ka jedhamu ebaluuf ebalu, Abdii Bilisummaa fi yookiin immoo warra san keessaa maqaa ijoollee akkasii akkasii jedhaa malee, akkasis waan kun waan dhaabatuu miti haala kanaan. Kanaaf warroota kana raawwatan kana yoo danda'ame, seerri biyya sanii yoo jiraate, mootummaan hin jira, biyya keessaayis embaasiin hin jira, waan kana viidiyoo qabannee report gochuu hin dandeenya, dhaabsisuu danda'uu qabna jalqaba irratti waan kana jechaadha. So warra nyaatee hin quufin, warra fiigee hin quufin, haala kanaan diinni kamuu maali? Amma maaliif Minilik arrabsina? Minilik bara eenyu duratti sheekiin tokko haasa'anii turan. Namni yoo yeroo tokko nama dhukaasee nama ajjeese, bar nama kabajamaadha bar nama. Garuu albee qara hin qabneen nama ajjeesuun bar cubbuu caaludha. Isinii galee? Haala kanaan ilma dhiiraa addunyaatti mul'isa. Har'a bar viidiyoon namni tokko yoo laale, bar viidiyoon tokko record ta'e taanaan, miidiyaan kun addunyaa kana hunda waliin gaha. Amma hin tura malee, bara miidiyaan addunyaa illee nurra ga'uu danda'a bar. Warri Habashaas bar arguu danda'u bar, akkas wal godhan jedhee bar hin ba'a bar. Kun eenyu harka seenuu akka danda'amu hin beekamu bar. Kun nuuf qaanii qaanii dhiisaa. Waan ganda warra isin comment barreessanis, gandi akkasii akkas waliin jettanis, warri ho'istanis dhiisaa, dhaabaa. Yoo dandeessan dhaabaa. Dhaabati gara furmaataatti haa deemu. Eenyuyyuu bakka bu'uu hin danda'an. Ofii isaanii bakka bu'an. Arsiis bakka hin bu'an, uummata Walloos bakka hin bu'an. Uummanni Walloo bar diina keessa ta'ee kan dirmateef, kan dhaqqabeef, kan yaalchise bar nudha, nu'a ana bar, namoota kan biraati bara. Akkamitti maqaa uummata saniitiin, akkamitti maqaa uummata Sikkoo jedhamee, akkamitti namni gara jabinaan kana godha namarratti? Hin raawwatamu bara. Walumaa galatti eenyuyyuu hin salphisne. Warri hin salphisne jedhanii yaadan of isaanii salphisan. Hamma sammuu isaanii mul'isan, hamma dandeettii isaanii, hamma sammuun isaanii yaadu raawwatani malee, diina jedhanii warra godhanis miti. Waan irratti raawwatan kun immoo bara baraan seenaa jalaa hin bahan, gaaffii jalaa hin bahan, maqaan isaaniis hin galmaa, hojiin isaanis hin galmaa. Garuu gandaaf wal gurmeessanii yakka namoota muraasa, warra wallaaltota, warra hin baranne raawwatame, eenyuyyuu gandas bakka hin bu'an, godina tokkos bakka hin bu'an, eenyu ofii isaanii bakka bu'an. Kanaaf warra isitti ganda keessanii bakka dhaabattanii ganda tokko arrabsaa jirtan, ganda warra bakka bu'anii miti akka jedhan, duriyyoota waan ta'an dhaban akkas jedhee yaada. Kanaaf ijoollee qabame kana hatattamaan wal qabsiisan kana, adireesiin hin beekama. Paaspoortii qabu, akkaataan itti deeman report goonee, asittis iyyannee, biyya keessattis embaasittis iyyannee, warri kun bakka jiranii funyaan isaanii qabamuu hin danda'ama. Kana jechuun barbaadan of kalchaa. Miira keessa seenee jira. Baay'ee natti dhagahamee, duratti mana asii seenee xiqqoo hafuura baafachuu barbaadeen ture. Akkattiin dubbadhus na rakkisee, garummoo dubbachuun dirqama akka ta'e nin beeka ture. Rabbi immoo nagaa haa buusu. Rabbi namoota warra aadaa beekan, warra safuu beekan, nuti safuu qabna, aadaa qabna, amantii qabna jenna. Amantiin kamuu haala kanaan nama dararii ajjeese nama. Akkasitti sukkuu miti, addunyaatti mul'isi kan jedhu argees dhagahees hin beeku addunyaa guutuu irratti jechaadha. Amantiin kamuu kana hin hayyamu. Amantiin kamuu, amantii musliimaa dhiisiiti jechaadha. Sanuu ilmi dhiiraa ilma dhiiraa irratti gara jabina haga mana ga'u hin raawwata jedhee hin amanu. Namni tokko eega booji'anii bar, eega booji'anii ittiin bu'amu bar, sirna gadaa keessatti illee boojinaan booju bakka mo'atamee bar, harka isaanii jira, akka fedhan gochuu danda'an, waan fedhan, gaaffii fedhan gaafachuu danda'an. Haala kanaan dhiiga namaa dhangalaasaa, karaan taaneen, haala hin taaneen garuu nama dararuun Rabbi birattis boqonnaan argatan, du'anis bakka seenan hin qaban, jiruuttis immoo sammuun isaanii boqonnaa hin qabu. Kan ammoo Rabbiitti amannuttis hin kadhanna. Bakka jiruttis immoo waan dandeenyu humna keenyaan hin baana, hin callisnu. Waa'ee saba keenya, waa'ee ilmaan keenya, waa'ee obboleeyyan keenya duubatti hin deebinu. Kana isinin jechuu barbaanenni na ofkalchaa, dhiifama. Galatoom, galatoomii haadha koo, galatoomii haadha koo, ulfaatu Rabbi barkaa si haa godhu, galma gahi. Dr. Asli Abbaa Seenaa Asli. Oh. Nu sii kenneera, aangoo nama seensan san sii kenneera. Jara san yoo jiraatte nu seensi. Amma jara qofa waa gaafannaa. Namuu deemee deemee harii bararii allaattii reeffi lafa lubbuun namaa baraaramuu irratti walii galutti deemuu jiranii. Yoo amma yaanni hundi kennaa namni waan kana jaalateeru I think yoo argitanii nu seensan, yoo didani Afniyyee fi Abdii Bilisummaa as jala jirti, seentee baate shabakaa ta'uu danda'a. Gurbaan kun immoo akka naa barreessetti araara asillee dhufuu waan fedhan qabu natti hin fakkaatu. Dura seera guutaa minaamin. Mee ilaalaa isin inshallah. Kingi Kamaal, salaamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa qabdanii, fayyaa jirtan, akkam? Ayyee, mee isin laalaati, yoo jarri as jiraatte nama garii. Qaama dandeenyu afarsuma haganda ofii kan beekan, hiriyya telefoona walii qaban, jara kanaan gad lakkisiisa dandeenya. Ilmaan gartee lachuutu keenya, ilmaan Oromooti, ilmaan abbaa tokkooti, ilmaan amantii takkaati. Gad lakkisii, amantii yoo qabaatte, aadaa yoo qabaatte, gad lakkisii. Ani qaama tokko dubbachuu achi booda kallattii hundaan qaama tokko irratti duruu dandeenya. Gad lakkifamte waan ni bira jiru, lubbuun namaa kan gartee dandeenyu ajajne keeysanis ulamaa'iin Walloo, ulamaa'iin Arsiitiis bahee namni uummata kana dubbachuun hagguusi. Qaamni tokko gad lakkise qaama tokko irra duuluun naman dhibdu. Mootummaan biyya lafaatu yoo booji'aman gama lamaati tokko dura gad lakkisa malee bakka takkaa gad hin lakkifamu. Nu bira fidanii gad lakkisuu qaban. Joolleen Siikoo Mandoo amantii qabdan, ilma namaa akkana godhu jirtan. Ilmaan keenya, ilmaan Walloo yoo isin bira jiraatan fiddanii gad lakkisaa, gad lakkifne. Amantii qabnaa. Dubbiin dubbii ati naa gad lakkisi ani sii gad hin lakkisuu miti. Arra kan biraa gabbee nama biraa qaama biraa fida jara kana. Qabsoo goona jettani ka as jiru, ka si wajjin jiru, ka wajjin nyaattan, ka taarii wajjin deemtan, ganda keetii, safara keetii dadhabdee fannoo mataa si rarraaftee sirra qaddatu sanirraa dubbachuun eessatti maal jedha? Nuti manguddummaatti hin jirru. Nuti Walloo fi Arsii walitti araarsu hin deemnu. Namni Walloon hin jiru. Shiftaa keenya dubbachuu teenya. Kara dandeenyuun deemuu qabna jara keenya. Kara dandeenyuun. Nama wallole, nama lama ka wallolee miti. Durriyyee bosona keessa teessu, ka gartee miliixee feetu, gara Yaman deebitee Yaman irraan Jibuuti deebitu. Tana beeka. Nama ajjeeftee akkana deemuu turte. Tana dubbachuu jira. Nurraa hafu qabdi. Yaa jarana, eega nutuu nama taane, ijoo hawaasaa Rabbi isin godhe, dandeeyti qabdan. Oromoon lubbuu osii baraarurra maa waliin galle? Maa waliif hin galle? Lubbuu obboleessa ofii baraaruun, lubbuu hayyoota du'ee maa kan biraa karaa gartee mootummaan gartee eenyu ajjeese jennee iyyuu turree miti. Arra kana ka fidee live irra nu fira jaarraa, namni akka nu godhe hin jiru. Lubbuu namaa qabee namni akka nama godhu addunyaa irra hin jiru. Oromoo qofaatu lammisii akkana godhe malee jiran. Obbolewwan amantii tokko warri amantii biraa akkam nuun jedha. Jarana, araarsaaf asirra hin jiru. Araara live irra hin jiru. Lubbuu dandeessanii warri wali kalooytan hiriyyaa nama qaba, nama namaan qabani ni beeytan, afarsoos nama afuri jarri ani beeku. Kana dubbata. Yaama gad lakkisii si dandeenya. Achi booda qaama kaan nu dhiisii itti lallabanna, kaanis keenya. Achi booda itti dirmisiifanna gartee ulamaa'ii fi hayyoota qabsaa'ota biyya keessaa fi biyya alaa, kan Wallootis, kan Arsiitis akkasumatti. Ummanni, hawaasni Oromoo kan social media irra jiru kanaa miti. Ummanni biyyaa nagaa waliin qaba, ustaada. Ummanni biyya jira. Kuni gartee fincila maatii dagatee, eenyu dagatee, haadhaa fi abbaa ofii, amantii dagatee, baqataa kan gartee du'arraa baqate, lubbuu ofiin baraara jedhee, caammaan bitadha jedhee, goojjoo ijaarradha jedhee, du'a jala qabsoo takkaan godhin kana baqatee kanaatu arraa ani jedhee akkana dhadhaadatee live irra taa'ee akkana jedha. Kanaa miti, kijibaadha. Wallaahi laziim kijibaadha. Waan amantii hin qabne gartee waan akkana tana nu rakkoo jira. Saniif inshallah Abdii nama bilisummaa jala kana dandeessanii jirtaa laata? nama dandeessanii qaama tokkoon gad lakkisaa jedhe. Eenyu nu galchaa? Afarsoo yaa gad lakkisi jedhaan. Yaa maqaan isinitti deemi achi booda itti duulla kutaa osoo hin ta'in namummaadhaan kutaa 11n itti duulla jedhaan. Barakallahu fiikum. Amma waa takka baabaa sheeriyaadha akkana godha. An durallee isin tuuydhaan hin diddan. Ayyee. Na dhageeffadha. Hin diddan. Dubbiin bakkaa akka nama sheekatti sheeyni ka addunyaa hundaati ilma kiyya ebaluu kiyya gad naa dhiisaa kan bira tartee jirti. Kama dandeettan keessaa qabadhaa yookiin sheeka hunda fidaa isiniin jennaan diddan. Dubbiin bakka san tarteerti. Ina. Namni hundi beekaf wallaalalleen asliin quba qaba jedhan. Ani Abdii Bilisummallee hin beeka dhuga. Usmiyyee hin beeka dhuga. King Ahmad hin beeka dhuga. Hafarsoo hin beeka dhuga. Akkuma isin beeytan beeka. Leelaa intin yellam. Maddi galii wayii jara kana beekee keessan naa galu tokko hin jiru jarana. Yoo fedhe ummanni kun wal haa xaragu, yoo fedhe haa araaramu, yoo fedhe lolli kun ka wallaalaa qofaati miti ka Wallootiif ka Arsii haa ta'u isinitti hima sheekkota irratti. Wanni an kophatti keessa beeku hin jiru akkuma isin hunduu beeytan beeka. Isinii galee miti? Jara kana beekuun yoo badii ta'e inni rakkoo biraati. Isinii galee miti? Kanaaf kunoo Usmiyyelleen kunooti. Abdii Bilisummallee jara kana jira. Hunduu hin dhagaya waan isin haasoftan kana. Isinii galee mi? Amma eega dubbiin Salaam deemee alaikum warahmatullahi wabarakatuh. sanuu Meeshaa kana ta'e kana keessa doktora Sidiifa wajjin daqiiqaa ijoollee akkuma isin jettan sanuu ta'e isinillee ijoollee keessan gadhisiisa warri biraa hoo fedhe gad haa dhisiisu hoo fedhe haa xaragu kanuma maal gootanii mataa na dhukkubsan guyyaa sadiiti kadhataa irraa hin dide namuu. Jazakallah khair. Dr. Asli galatoon ulfaadha. Usma Usmaan naa obsi atillee Usmii atillee naa obsi Abdii obsi Sagaleen mee kiyya Sheikh jira, Kamaal sagaleen kiyya jira. waan amma Sagaleen kiyya yaada jira. ni jira Jira sagaleen kiyya. ni jira xiqqoo naa obsi Usmii Daqiiqaa xiqqoo takka naa qofa obsi dubbadhee gabbuu eegan. ni jira obsi Hojiirra jira waan ta'eef daqiiqaa haasa'uu hin danda'u. Daqiiqaa muraasa. Haa dubbatu, haa dubbatu. Yaa Rabbi. Nuti si barbaada kaa haa turtuu barbaada. Isin kadhanne ilmaan san gad nuu dhiisa tanarratti naa dubbadha. Sheikh Riyaad kalimaa takkattii ijoo. Dhaqaa. Ka miidhaa jirullee, ka miidhamaa jirullee ilmaan tiyya, obboleeyyan tiyya jettanii sagantaa kanatti dhufuudhaaf hunda dura galatoomaan jedha. Nuti bakka feenettuu nagaa hawwina, ka miidhamuun keenna. Laakiin ani amma ijjannoon ani addaan qabu nagaa qaba jechuma aslii sanii Nasriitirran hojjadha. Nasriitu ijjannuma Nasriin haasa'e san haasaa Aslii sun ijoodha sanumarran dhaabbadha. Waa lama waamaa ture odoo isin gara miidiyaa hin dhufin. Waa lama. Obboleeyyan keenna mee tokko haa dubbadhu ishee. Namni addunyaa tanarra ka jiraatuun waa lama sodaata. Tokko Rabbii jedhii laayivii kana cufi jettuun Rabbi sodaatee cufa. Tokko hadaraa seeraa dhaabi hadaraa higgii yoo jetteen hin dhaaba. Kanaan lamaan malee addunyaan hin deemtu. Kanaan lamaan malee akka ani itti beekutti addunyaan hin sochotu. Nama Rabbii jedhii dhaabbadhu hin jedhan hin dhaabbanne. Nama Rabbii jedhiiti seeraa jedhii dhaabbadhu jedhiin hin dhaabbanne kana waan jennee jedhamee nutti himamullee naaf hin galu. Haa ta'u ijjannoon keenna lubbuu namaa baraaru. Waamicha Sheer Riyaad Gammadaa isinii godhe ijoolleen teenna Usmes Namni tokko ittiin na waaminaa balaa amma. Duuba hanga dhaaddannoon akkanaa namoota akkasirraa mul'atu nagaha. Tananiti. Kan kana darbe immoo mucaa du'e jedhan tana kan biyyatee biyyarraa maatiin boohaa jiru. Mucaan jiille biyyatee maatirraa suuraa isaa ergaa boohaa jiran. Mucaa san asuma. Way balleessan keenya bichaadha ijoollee Arsii keessa balleessan hin jiru. Ta Farsoo faan, Usumee faan, Ramzii faan, Sooraa faan ijoolleen Arsii dhibbaatamaan duratti lakkaa'amaan jirtu akkamitti suuraan keenya bichaan gadi bahe hoo Oromoo taatanii dhugaan Oromummaa quuqamtan. Akkamitti immoo ilaal nuhi wanni barbaannu Dhugaa dubbatuu yoo barbaaddan nuhi ilmaan Oromooti. Dhugaa feenan mucaa du'e jan san gad nuu baasadha. Ammallee joollee teessan gad isinii dhiisuuf qophiidha. Joolleen hoo kan nu bira jiraattu taate joollee hundatti bilbillee gad dhiisiif. Mucaan sun baasuuf ammaas taanan araarri bakkee bu'uu jiru. Kaleessa keessaa isinii baafnee jirra. Ilaa na dhageeffadhu sheeka. Sheeka nan fixadha. Sheeka koo nan fixadha ilaa sheeka isinan kabaja. Na fixachiisaa nan fixadha. Mucaa keessan kalee isinii baafne. Du'e jettanii nurratti labsaa turtan. Inoo beettee inni mataa malaaxaa kunillee nagara taa'ee beettee sobumaan beettee namni du'e jee ol baasa. Ilaa dhugaa Rabbii walitti himnaa miti. Wanni akkanaa cubbuu. Oromoo ta'ee ilmaan Oromoollee nama horateeru. Manni kunillee mana Arsii qofaatii miti. Mana kaleessa Walloo ka dhibamellee ka rakkatellee gargaareeru kamiinillee gargaaree bira dhaabateeru mana diiniin Rabbii keessatti baratamaaru mana Arsiitii miti jecha kana kaafadhu tokko. Nu miidhaattan jecha jedhullee nuhi miidhaa miidhame santu nu boochisee imimmaan buufnee kaanee maraa.